waaqayyoo isiniif hawaayatu akkam jirtu har'a waa'ee afaan haaraa waliin baranna kanallee sagantaa keenya eegalla. Yaa waaqayyo gooftaa waan nu gargaarteef maqaa Yesuusiin galanni guddaan siif haa ta'u. Amma immoo sirraa barachuuf si dhaga'uu fuula keetti walitti qabamneerraa nutti dubbadhu nu barsiisi. Hafuura keenya yaa waaqayyo gooftaa sagalee kee nu hubachiisi. Yaa waaqayyo gooftaa dhoksaa sagalee kee keessa jiru akka nuuf ibsitu maqaa Yesuusiin sin kadhadha. Nu gargaari maqaa gooftaa Yesuusiin ameen. Har'a waa'ee afaan haaraa waliin baranna. Macaafa qulqulluu keenya irratti afaan haaraa kan jedhu kun afaan hin beekamne yookaan immoo new language unknown language jedhanii lafa kaa'u jechaadha. Waa'een afaan haaraa kun macaafa qulqulluu keenya keessatti iddoo baay'eetti illee yoo barreeffamuu baate yookaan immoo kutaa baay'ee irratti yoo jiraachuu baate illee yaan isaa kutaalee muraasa keessatti ni argama. Waldaa kiristaanaa keessatti immoo gaaffiiwwan garaagaraa fi mormiiwwan garaagaraa afaan haaraa irratti ni ka'u. Sababni isaa immoo afaan haaraa barumsa gadi fageenyaan waldaa kiristaanaa keessatti hin kennamnee fi viidiyoowwan garaagaraa haala salphaan barbaannee argachuun baay'ee ulfaataa waan ta'eef jechaadha. Har'a waa'ee afaan haaraa yeroo baran afaan haaraa maali? Eessatti eegalee? Yoom eegalee? Eenyuun eegalee? Afaan haaraa maaliif kenname? Gosi afaan haaraa meeqa? Waldaa kiristaanaa keessatti akkamiin afaan haaraa fayyadamuu qabna? Fi ilaalchonni beektonni waa'ee afaan haaraa qaban maali kan jedhu wal wajjiniin gadi fageenyaan ni ilaalla jechuudha. Afaan haaraan kennaa ayyaanaa yookiin kennaa hafuura qulqulluu keessaa isa tokkodha. Kennaan ayyaanaa yookaan kennaan hafuura qulqulluu 28 olii yoo jiraatan illee afaan haaraa kennaa ayyaanaa yookaan immoo kennaa hafuura qulqulluu keessaa isa tartiiba dhumaa irratti argamudha jechaadha. Kennaan ayyaanaa bakka gurguddoo afuritti qoonnee waliin ilaaluu dandeenya. Inni jalqaba kennaa dubbii yoo ta'u, inni lammaffaa kennaa addaa isa jennudha. Inni sadaffaan kennaa tajaajilaa. Inni arfaffaan kennaa milikitaa jennee gargar qoonnee ilaaluu dandeenya. Ingiliffaan special gift, speaking gift, serving gift fi sign gift kan jedhudha jechaadha. Afaan haaraa isaan kan arfan keessaa kan ramadamu sign gift jalatti yookaan immoo kennaa milikitaa jalatti. Kan immoo kan argamu kutaa macaafa qulqulluu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 22 irratti arganna jechaadha. Maqaa Yesuus Kiristoos nan dubbisa akkas jedha. Egaa afaan hin beekamne dubbachuun milikita warra hin amananiif yookaan immoo unbelievers kennamedha malee warra amananiif believersiif kan kennamu miti. Waa waaqayyo namatti mul'ise himuun garuu warra amananiif yaadamee malee warra hin amananiif miti. Haala sadiin ilaaluu dandeenya. Inni jalqaba kennaan afaan haaraa milikita yeroo jennu humni dubbii sagalee waaqayyoo warra isatti amanan keessa akka hojjetu yookaan immoo confirm gochuudhaaf yookaan immoo evidensii sababa dhiyeessuudhaaf yookaan agarsiisuudhaaf akka mallattootti afaan haaraa ni fayyadamna jechuudha. Inni lammaffaa milikita warra hin amanneef jedha macaafni qulqulluu. Kana jechuun maal jechuudha? Orma kan jennu saba Israa'eliin ala kan jira. Isaan irratti waaqayyo akka hojjetu orma irratti hafuurri qulqulluu akka bu'u saba waaqayyoon hin beekne irratti hafuurri qulqulluun akka bu'u afaan haaraan akka dubbatan raajiin akka dubbatan waaqayyo isaan wajjin akka hojjetu mirkaneessu. Isuma kana jalatti immoo duuka buutonni ilaalchi isaan qaba warra orma jennu yookaan immoo saba Israa'eliin ala jiran irratti maal jedhanii yaadu hafuurri qulqulluu yookiin waaqayyo isaan wajjin hin hojjetu yaada jedhu kana cabsuudhaaf kuni ta'ee jira. Hojii ergamootaa boqonnaa 11 lakkoofsa 13 17 waa'ee Qarmeeliyoos ilaaluu dandeenya. Waliin haa dubbisu. Hojii ergamootaa boqonnaa 11 13 17 11 irraa kaasee nan dubbisa. Maqaa Yesuus yommusuma jarri sadii warri Qisaariyaadhaa gara kootti ergaman mana ani ture sana dhufan. Hafuurri qulqulluu garaagarummaa tokko illee utuu hin agarsiisin isaan wajjin akkan dhaqu anatti hime. Obboloonni ja'a as na bira jiranis ana wajjin dhaqan. Hundumti keenya mana Qarmeeliyoositti galle. Qarmeeliyoos immoo ergamaa waaqayyoo mana isaa keessatti akka arge. Ergamichi Yoopheetti nama ergi Simoon isa Phexros jedhamu waamsise. Inni dubbii atii fi warri mana kee hundinuu ittiin fayyisan sitti in hima. Akka ittiin jedhu natti hime. Yeroo ani dubbachuu jalqabetti hafuurri qulqulluun akkuma jalqaba nu irratti bu'e isaan irra bu'e. Yommus isa gooftaa Yohaannis bishaaniin cuuphe. Isin garuu hafuura qulqulluudhaan hin cuuphamtu jedhe nan yaadadhe. Egaa isin akkuma keenya gooftaa Yesuus Kiristoos yeroo amanan waaqayyo kennaa hafuuraa isa nuuf kenne isaan kanaafis erga kenne ani eenyuun ta'eetan waaqayyoon dhowwuu danda'are jedhee. Kanarraa kan hubannu
Phexros hafuura qulqulluu akka isaan hin argannee fi waaqayyo isaan irratti akka hin hojjenne akkasitti yaada ture. Erga hafuurri qulqulluu isaan argate yookaan immoo isaan irratti bu'ee booda garuu isaan cuubuudhaaf sababni hin jiru jedhee yeroo ka'u arginaa jira. Inni sadaffaan afaan haaraan milikkita yeroo jennu inni sadaffaan dubbii raajii akka raawwatan agarsiisuuf yookaan immoo hafuurri qulqulluu akka bu'e yookaan immoo waaqayyo kakuu dubbate akka raawwate agarsiisuudhaaf lafa kaa'ameera jira. Isaayaas boqonnaa 23 lakkoofsa 11 irratti waaqayyo si'achi sagalee dingiitiin afaan oromootaan saba kanatti nan dubbadha jedhee kakuu galee. Yo'eel boqonnaa 2 lakkoofsa 29 irrattis waaqayyo bara dhumaa irratti dhiirotaa fi dubartoota yookaan immoo tajaajiltoota koo irratti hafuura koo nan dhangalaasisa jedhu san akka raawwate agarsiisuuf afaan haaraan akka milikkitaatti kennameera jechuudha. Gabaabaadhumatti kanaaf afaan haaraan kennaa milikkitaati malee kennaa dubbii miti jechuudha. Afaan haaraan no speaking gift but it is signing gift. Afaan haaraan haal duree tokko malee yookaan saba tokko malee jaalala hafuura qulqulluun kan kennamu malee fedha keenya waan ta'eef yookaan immoo nu waan hawwineef nu waan barbaanneef wanta argannu jechuudha. Kanaaf afaan haaraan hafuura qulqulluun kan laatamudha yookaan kan hiramudha jechuudha. Kana kan ergamu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 12 lakkoofsa 11 irratti kan hin argannaa jechuudha. Jalqaba irratti kaasuuf akkuma yaad waa'ee afaan haaraa kana kakuu moofaa keessattis kakuu haaraa keessattis iddoo muraasatti arganna. Kakuu moofaa keessatti kan argatu dubbii raajii arganna. Kakuu haaraa keessatti garuu hojii ergamootaa fi tokkoffaa Qorontos irratti waa'een afaan haaraa bal'inaan kan taa'ee jiru. Hojii ergamootaa irratti iyyuu iddoo muraasadha. Innis boqonnaa 2 boqonnaa 10 lakkoofsa 46 boqonnaa 11 lakkoofsa 15 boqonnaa 19 lakkoofsa 6 tokkoffaa Qorontos irratti immoo boqonnaa 12 waa'ee kennaa hafuuraa kan dubbatu boqonnaa 13 lakkoofsa 1 irratti fi boqonnaa 14 guutummaatti haala fayyadamsa afaan haaraa fi afaan haaraa maal akka ta'e kutaa dubbatu qaba jechuudha. Beektonni waa'ee hojii ergamootaa fi waa'ee tokkoffaa Qorontos kanarratti yaada lama yoo qabaataniyyuu kutaan lamaanuu garuu waa'ee afaan haaraa akka dubbatu irratti walii gala. Hojiin ergamootaa kan agarsiisu afaan haaraa dubbachuu isaaniiti. Tokkoffaa Qorontos kan agarsiisu immoo haala fayyadamsa isaa fi afaan haaraa maal akka ta'e nuuf ibsa jechuudha. Namoonni 120 ta'an naannoo Yerusaalem mana haadha Maarqositti yaada tokkoo fi laphee tokkoon ta'anii otoo jabeessanii kadhachaa jiranii gaafa guyyaa 50ffaa yookaan immoo Pentekoostee jechuun jecha Giriik 50 jechuudha. Erga Yesuus Kiristoos du'ee guyyaa 50ffaatti ayyaana kabajamu irratti jabeessanii kadhachaa jiranii hafuura qulqulluun akka guutaman hafuura qulqulluun yeroo guutamanis akka hafuurri qulqulluu isaaniif kennetti afaan haaraa hundumti isaanii namoonni 120 kun akka dubbatan macaafni qulqulluu hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti nuuf ibsaa jechuudha. Guyyaa Pentekoostee kana haala sadiin ibsuu dandeenya. Inni jalqabaa guyyaan Pentekoostee kan guyyaan 50ffaa jedhamee beekamu kun ayyaana Faasigaa torbee isaati yookaan immoo ayyaana Faasigaa irraa guyyaa Sanbataa isa jalqabaa irratti kan kabajamudha jechuudha. Inni lammaffaan kennaa hangafaa dhiyeessuudhaaf yookaan immoo maqaan guyyaa Pentekoostee yookaan immoo 50ffaan jennu kun immoo maqaan isaa kan biraa guyyaa ayyaana Sabsii jedhamees ni waamama. Kanaaf inni sababni inni lammaffaan kennaa hangafaa dhiyeessuuf midhaan isaanii facaasanii haammatanii erga manatti galchanii booda waaqayyoof kan ta'u immoo kennaa hangafaa yerootti dhiyeessanii. Inni sadaffaan seerri Musee gaafa kenname jedhanii Yihuudoonni yaadu jechuudha. Kanaaf guyyaan kun guyyaa kabajamaa fi guyyaa warri Yihuudootas hin taanes baay'ee hawwiidhaan eeganidha jechuudha. Fakkeenya tokko iddoo kanatti siiniif kaasa. Saba Guraagee yoo ilaaltan guyyaa ayyaana masqalaa yookaan fannoo irratti biyya garaa garaarraa addunyaarraa Itoophiyaa naannoo jiran hundumaarraa walitti qabamanii maatii isaanii naannoo Guraagee dhaqanii achitti maatii isaanii dabarsu. Akkasuma Yihuudoonnis bara sanatti ayyaana kana kabajuudhaaf addunyaa mararraa walitti qabamanii ayyaana kana hin ayyaaneffatu turanii jechuudha. Qabuutonni haadha Yesuusii fi Maariyaam Magdalaawit fi namoonni biroo namoonni 120 ta'an magaalaa Yerusaalemitti walitti qabamanii laphee tokko fi yaada tokkoon kadhachaa jiranii gaafa guyyaa Pentekoostee 50ffaa jedhu hafuurri qulqulluu akka bu'e macaafni qulqulluu keenya ni dubbata. Pentekoostee jechuun jecha Giriik 50ffaa jechuudha. Erga Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee
guyyaa 50ffaarratti kan kabajamu jechaadha. Guyyaa Pentekoostee kun yookaan immoo guyyaa 50ffaa kan jennu kun haala sadiin ilaaluu dandeenya. Inni jalqaba ayyaana Faasikaa Yihuudoonni erga kabajanii torbee isaatti yookaan immoo Sanbata isa jalqabaa irratti kan ayyaaneffamudha. Inni lammaffaa ayyaana Sabsii jedhamee ni waamama. Inni kun immoo ayyaana kennaa hangafaa gaafatti dhiyeessanidha jechaadha. Kun maal jechuun maal jechuudha? Midhaan isaanii facaasanii erga calleessanii manatti galfatanii booda Waaqayyoof aarsaa dhiyeessuuf kan fidanidha jechaadha. Inni sadaffaa seerri Musee gaafa kana kenname jedhanii ayyaaneffatu ture jechaadha. Kanaaf Yihuudoota biratti guyyaa 50ffaa kun Pentekoostee jennu kun guyyaa kabajamaa fi jaalatamaadha jechaadha. Fakkeenya tokko sii kaasa. Sabni Guraagee gaafa ayyaana masqalaa yookaan fannoo biyyoota garaagaraa irraa walitti qabamanii maal isaanii biratti akkuma dabarsan Yihuudoonnis addunyaa mararraa walitti qabamanii gara Yerusaalem dhufanii ayyaana kana kabajuuf yookaan immoo ayyaana kana ayyaaneffachuuf abdii torbanirraa namoonni kaan daldalaaf kaan bashannanuudhaaf magaalaa Yerusaalem irratti walitti qabamu. Guyyaa kana Hafuurri Qulqulluu kan bu'e jechuudha. Yeroo jalqabaaf afaan haaraas kan dubbatame magaalaa Yerusaalem namoota 120 irratti jechaadha. Seenaa bara 1906 irratti mana amantaa Pentekoostaa Kaalifoorniyaatti Ameerikaatti sochii afaan haaraa dubbachuu akka eegalame ni dubbatama. Asumaan bara 1967 immoo Room Catholic Churchiin akka keessummeessite namoonni 22,000 ol ta'an walitti qabamuun yaada kana fudhachuun akka babal'ataa addunyaadhaan seenaan ni dubbataa jira. Afaan haaraa jechuun language jechuudha yookaan immoo afaan jechuudha. Afaan immoo walii galuuf yookaan communication uumuudhaaf kan fayyadudha jechuudha. Afaan kana garuu haala lamaan ilaaluu dandeenya. Inni tokkoffaan afaan beekamu, inni lammaffaan afaan hin beekamu. Afaan beekamu yeroo jennu afaan namoonni ittiin walii galuu danda'a, namoonni hubachuu danda'an yeroo jennu innis kan argamu hojii ergamuusaa boqonnaa 2:6-8 irratti yeroo ilaalu namoonni afaan ittiin dhalanneen Yihuudoonni yeroo dubbatan dhageenya jedhanii namoonni biyya garaa garaa irraa dhufan akka waan isaan dubbachaa turan afaan haaraa isaan dubbachaa turan akka hubachuu danda'an akka walii galan inni argina. Inni lammaffaan afaan hin beekamne jechuun immoo kan namoonni hubachuu hin dandeenye namoonni ittiin walii galuu hin dandeenye jechuudha. Afaan hin beekamne jechuu ni dandeenya. Isa kana immoo tokkoffaa Qorontos 14:2 irratti ni arganna jechuudha. Kanaaf afaan haaraan afaan yoo jenne afaan immoo walii galuuf fayyada jechuudha. Afaan haaraa kan namnii fi Waaqayyo namni itti walii galudha jechuudha. Kanaaf horizontaalii vertikaalii. Horizontaalii yeroo jennu namaaf nama gidduutti tokkummaa uumamu yookaan waliigaltee uumamu yeroo ta'u, vertikaalii yeroo jennu immoo namaa fi Waaqayyo gidduutti communication jiru kan agarsiisudha jechuudha. Kanaaf namoonni keessumaa vertikaalii yeroo jennu miira keessa isaanii jiru gara Waaqayyootti akka ergaatti kan ittiin dabarfatanii fi Waaqayyo irraa immoo ergaa dhufu gara namootaatti kan ittiin dabarsanidha jechuudha. Afaan haaraa jecha hidhina jechaan qabu. Fakkeenyaaf afaan Ingiliffaan yookaan Oromiffaan, Amaariffaan wanta tokko ibsuuf miira keenya ibsachuuf yeroo jechoonni nutti hir'atan jira. Afaan haaraan garuu hidhina akkasiin qabu. Miira keenya ibsachuudhaaf easily yookaan immoo rakkoo tokko malee daangaa tokko malee waan miira keessa keenya jiru Waaqayyotti agarsiisuudhaaf afaan haaraan dubbachuun Waaqayyo wajjin tokkummaa akka uumuu dandeenyu Macaafni Qulqulluu keenya nutti himaa jira. Kana yeroo jennu afaan haaraan afaan yeroo jennu kaayyoon inni jalqabaa yookaan immoo kaayyoon isa dhumaasaa waliigaltee yookaan immoo ergaa meesheejii dabarsuuf fudhachuuf jechuudha jechuudha. Namni Taayilar jedhu afaan haaraa haala kanaan ibsee innis gammachuu guddaan liqinfamanii humna hubannaa fi yaada garaa to'achuu dadhabuun miira hafuura isaanitti dhagahamu yookaan immoo keessa isaanii jiru afaan hin beekamne Waaqayyo wajjin haasa'uu yookaan dubbachuun tokkummaa uumuudha jedhee lafa kaa'eera. Kana jechuun maal jechuudha? Waliigalteef afaan haaraa waliigalteef akka fayyadu namni kun lafa kaa'eera jechuudha. Afaan haaraa akkuma Macaafni Qulqulluu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 irratti dubbatu ittiin of cimsuuf, of ijaaruuf, of haaressuuf, of jajjabeessuuf, of dadammaqsuuf, of kakaasuuf, of haaressuuf, humnaan guutamuuf kan nama gargaarudha jechuudha. Miira gaddaa keessa jiraachuu dandeenya, dadhabbii keessa jiraachuu dandeenya, abdii kutachuu keessa jiraachuu dandeenya, dhiphinaa fi haala walxaxaa keessa jiraachuu dandeenya. Garuu afaan haaraa yeroo dubbachuu eegalle gaddi keenya gammachuutti, dadhabbiin keenya ciminatti, humni keenya naarifamaa keessi keenya ni dammaqa jechuudha.
Kanaaf afaan haaraa dubbachuun jireenya kiristaanummaa keessatti ofii yookaan individuaaliidhaaf baay'ee barbaachisaa akka ta'e waliin ilaalleerra. Boqonnaa waliin ilaalla. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 4 irratti yaada kana sirriitti jabeessanii dubbataa jechuudha. Afaan haaraa kadhachuu, araara Waaqayyoo barbaaduu, faarfachuu fi kan kana fakkaatanii Waaqayyoo wajjin tokkummaa uumuu akka dandeenyu hojii ergamootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 8 irratti argineera. Maaliif afaan haaraa yeroo dubbatan guddummaa Waaqayyoo dubbatan yookaan immoo hojii dinqisiisaa Waaqayyoo dubbatan waan jedhuuf jechaadha. Afaan haaraa yaada yookaan karoora fedha Waaqayyoo yookaan immoo addunyaa hafuuraa keessa jiru lafa irratti yookaan namoota gidduutti ibsuuf beeksisuuf kan gargaarudha jechaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Afaan haaraa kan dubbannu hafuura qulqulluun gaggeeffamnee waan taaneef kallattiidhaan addunyaa hafuuraarra wanta jiru yaada jiru hawwii jiru gara lafaatti yookaan gara namootaatti kan ittiin fidnudha. Tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 2 irratti akka jedhu ergaa daataa or information fi dhoksaa baay'ee secret dabarsuuf kan ittiin fayyadamudha jedhee macaafni qulqulluu keenya lafa ka'a. Kanaaf ergaa fi dhoksaawwan baay'ee afaan haaraa Waaqayyotti dubbachuu yookiin Waaqayyoo wajjin wal jijjiiruu kan dandeenyu afaan haaraadha jechuudha. Afaan haaraa gaafa dubbannu hirmaannaan sammuu hin jiru jechaan participation of mind hin jiru. Kana yeroo jennu maal jechuudha? Qubee walitti fiduudhaan yookaan immoo qubee walitti xaxuudhaan yookaan yaadni siistama garaagaraa fayyadamuudhaan wanta dubbannu osoo hin ta'in hafuurri qulqulluu keessa keenya guute yookaan immoo arraba keenya irra kaa'ee wanta dubbannudha jechuudha. Distinct of spirit fedha keenyaan hawwii keenyaan kan dubbannu yookaan immoo yaadni wanta dubbannu osoo hin ta'in sammuurraa kan madda osoo hin ta'in hafuurarraa kan argamu hafuuraan gaggeeffamne wanta dubbannudha jechuudha. Namoonni afaan haaraa dubbatan sun hojii Waaqayyoo yookaan gaarummaa Waaqayyoo yookaan immoo Waaqayyoon galateeffachuuf waa'ee araara Waaqayyoo dubbachuu, waa'ee gaarummaa Waaqayyoo dubbachuu, waa'ee obsa Waaqayyoo, waa'ee ayyaana Waaqayyoo akka dubbachaa turan macaafni qulqulluu keenya ni dubbata. Hojii ergamootaa 10:46 irrattis hojii Waaqayyoo dinqisiifatanii guddummaa Waaqayyoo mul'isan yookaan dubbatan jedhee macaafni qulqulluu keenya lafa nuuf kaa'aa jechaadha. Kanaaf Waaqayyoo galateeffachuuf, Waaqayyoon jajachuuf afaan haaraan ni dandeenya jechaadha. Afaan haaraan ergaadha. Kan yeroo jennu jalqaba irratti waa'ee afaan yeroo dubbannu afaan hin beekamnee fi afaan beekamu jennee yeroo lafa keenyatti afaan haaraa yoo hiikan yookaan immoo afaan beekamu yoo ta'e akka ergaatti yookaan immoo akka raajitti akka fayyadu macaafni qulqulluu keenya tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 irratti ni dubbata jechaadha. Afaan haaraa afaan waan ta'eef ni guddata ni bal'ata yeroo Waaqayyo wajjin tokkummaa nuyi qabnu guddachaa yookaan immoo tokkummaan keenya jabaachaa deemu afaan haaraadhaan yeroo dheeraa kadhachuu afaan haaraa yeroo dheeraa dubbachuu ni dandeenya jechuudha. Maaliif namni amma afaan barachaa deemu dandeettiin dubbachuu isaa yookaan waliigalteen isaa dabalaa deema. Kana irratti namoonni tokko amantoonni tokko afaan haaraa Yesuus Kiristoosiin amananii hafuura qulqulluu yeroo guutaman hin dubbatu. Sanaan booda jechuma afaan haaraa yeroo sana dubbatan irra deddeebi'anii yeroo baay'ee isuma dubbatu. Garuu walitti dhufeenyi Waaqayyo wajjin hin qabu. Guddachaa gaafa deemu afaan haaraa keenya bal'achaa maaliif afaan erga ta'e afaan ergaa dabarsuuf yeroo hunda ergaa tokko miti Waaqayyotti kan dabarsinu. Kanaaf ergaan keenya jijjiiramuu qaba, ergaan keenya bal'achuu qaba jechuudha. Kanaaf afaan haaraan hin guddataa, hin baay'ataa, hin dagaagaa, hin bal'ataa jechuudha. Kanaaf amma danda'amaa ta'etti tokkummaa Waaqayyoo wajjin hin qabu. Sirreessinee irra taanaan afaan haaraan keenya jijjiiramaa guddachaa baay'achaa ni deema. Kanaaf immoo fakkeenya nuyi qabnu Phaawulosi. Phaawulos afaan haaraadhaan yeroo dheeraa kadhata ture. Kana jechuun maal jechuudha? Yeroo baay'ee yeroo qofaasaa kadhatu afaan haaraadhaan yeroo baay'ee isaa kadhata jechuudha. Isin keessa akka kootti afaan haaraadhaan yeroo dheeraa kan kadhatu hin jiru jedhee yeroo inni itti dubbate ni argina boqonnaa tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 irratti jechuudha. Amma immoo gosa afaan haaraa ilaalla. Afaan haaraa gosa sadiitu macaafa qulqulluu keenya irratti kaa'amee jira. Inni jalqaba hojii ergamootaa boqonnaa 2 irratti isa jirudha. Afaan haaraa lafarraa jennee lafa kaa'uu dandeenya. Tokkicha hojii ergamootaa boqonnaa 2 waliin dubbisa. Maqaa gooftaa Yesuusiin dubbisa. Ayyaanni guyyaa 50ffaa inni Pheenxeqoostii jedhamee beekamu yommuu ga'e hundinuu iddoo tokkotti walitti qabamanii turan. Diingata uwwisaa waaqarraa akka bubbee bubbisutti dhaga'ame. Manicha isaan keessa jiranis guute. Arraba ibiddaa kan fakkaatan isaanitti mul'atan. Gargar tamsaanis wanta akka arraba ibiddaa kun tokkoon isaanirra hin taa'e. Yommus
hundumti isaanii hafuura qulqulluudhaan hin guutaman. Akka hafuurri dubbachuun isaaniif kennetti afaan garaagaraa dubbachuu jalqaban. Yihuudoonni Waaqayyoon sodaatan Yerusaalem kan jiraatan saba irra lafaa hunda keessa kan dhufan turan. Jarreen kun hundinuu ursaa kana yommuu dhaga'an iddoon kun ta'etti dachaan. Warri hafuura qulqulluudhaan guutaman kun afaan tokkoon isaaniitiin akka dubbatan dhageenyaan waan jedhan wallaalan. Na'anii dinqisiifatan. Warri dubbicha jiran kun hundinuu gariirota miti moo jedhanii gaafatan. Dabalanis tokkoon keenya akkamitti afaan ittiin dhalanneen isaan dhageenya. Ni warri biyya Phaartee, warra Miidiyaa, warra Eeliyaa, ni namoonni Meesopootaamiyaa, warri Yihudaa, Qaphadooqiyaa, Phonxoos fi Eesiyaa, ni warri Firiigiyaadhaa fi Phaamfiliyaa, Gibxiidhaa fi kutaa Liibiyaa keessa naannoo mandara Qaarinaat, ni warri Roomaas biyya ilaaluudhaaf kan dhufne. Ni Yihuudoonni amantii warra Yihuudootaa kan fudhan, ni warri Qaarxeesii fi Araboonni isaan kun hojii Waaqayyoo isa dinqisiisaa afaan ofii keenyaan utuu jajanii dhageenya jedhan. Hundumti isaanii na'anii waan godhan wallaalan. Kun maal ta'uuf jedhanii wal gaafatan. Kun immoo isaan kun daadhii jabaa quufaniiru jedhanii itti gaafatan. Kanarraa maal hubanna? Afaan kun afaan lafarraa ka'e. Kana jechuun maal jechuudha? Yihuudoonni afaan Ingiliffaa ta'uu danda'a, afaan Arabiffaa ta'uu danda'a, Giriik ta'uu danda'a, Ibraayistii ta'uu danda'a, Oromis, Amaariffaa ta'uu danda'a. Afaan lafarraati jecha. Yemmuu ቋንቋ afaan lafarraati. Inni lammaffaan afaan ergamoota. Afaan haaraa inni gosi lammaffaa afaan ergamoota. Kana immoo kan argamu tokkoffaa Qorontos boqonnaa 13 irratti. Maal jedhaa macaafni qulqulluu keenya waa'ee jaalalaa dubbata boqonnaa tokkoffaa Qorontos boqonnaan 13. Maqaa Yesuusiin nan dubbisa. Afaan namoonni yookiin afaan ergamoonni Waaqayyoo dubbataniin dubbadhee jaalaluu qabaachuudhaa baadhe ani akka sibiila kililchuu yookiis dibbee kosh jedhute afaan namoonni yookiin afaan ergamoonni Waaqayyoo dubbataniin dubbadhe. Macaafni qulqulluu keenya maal jedha? Ergamoonni afaan ittiin Waaqayyoo wajjin walii galan akka jiru kutaa kanarraa ni arganna jechuudha. Namoonni hafuuraan ta'anii afaan ergamoonni dubbatanii Waaqayyoo wajjin tokkummaa akka uuman kutaa kanarraa ilaaluu ni dandeenya jechuudha. Kutaa biraa irrattis ergamoonni gaafa lubbuun haaraa yookaan immoo namni Yesuus Kiristoosiin amanu argametti yookaan immoo lubbuun tokko gaafa fayyite samii irratti gammachuu guddaan akka ta'u akka faarfatan Waaqayyoon akka kabajan akka sagadan kutaan dubbatus ni jira jechuudha. Kanaaf ergamoonni afaan mataa isaanii qabu. Namni hafuura qulqulluun geggeeffame afaan ergamoota dubbachuu akka danda'u macaafni qulqulluu keenya nuuf kaa'a. Inni sadaffaa afaan haaraa addaa yookaan special new language isa jedhudha. Inni kun tokkoffaa Qorontos boqonnaa 14 irratti argama. Afaan addaa inni jennu kun immoo namni inni dubbatus kan hin hubannedha. Isin haa dubbisu maqaa Yesuusiin. Egaa jaalala bira ga'uuf dhimma kennaa garaagaraa warra hafuura qulqulluun kennu akka argattaniif caalaatti immoo waa Waaqayyo isinitti mul'isu akka himtaniif dhama namni tokko afaan hin beekamne yommuu dubbatu namni soobatu waan hin jirreef Waaqayyotti dubbata malee namootatti hin dubbatu. Garuu hafuuraan geggeeffame waan dhoksaa baay'ee of keessaa qabu hin dubbatu. Namni waa Waaqayyo isatti mul'isu cimsuudhaaf, gorsuudhaaf, jabeessuudhaaf namootatti dubbata. Namni afaan hin beekamne dubbatu ofii isaa hin cimsa. Inni waan Waaqayyo isatti mul'ise himu immoo waldaa kiristaanaa hin cimsaa jedha. Kanaaf afaan haaraa addaa inni jennu kun immoo maalidha? Namni hubatu hin jiru Waaqayyo qofatti dubbata. Ofii isaa inni dubbatus hin hubatu jechuudha. Dhoksaa baay'ee of keessaa qaba. Kana jechuun maal jechuudha? Wantoota namoonni hin beekne keessa keenya kan jiru wanta Waaqayyotti agarsiisu baay'ee afaan haaraadhaan Waaqayyo wajjin akka walii galu macaafni qulqulluu keenya ni dubbata. Ofii isaallee hin hubatudha macaafni qulqulluu. Namni afaan haaricha dubbatu waan jechaa jirullee akka nu hubanne macaafni qulqulluu ni dubbata. Namni afaan haaraa addaa dubbatu kun of ijaara of jajjabeessa jedhee macaafni qulqulluu keenya ni dubbata. Kanaaf walumaa galatti afaan haaraa gosa sadii akka jiru. Inni jalqabaa afaan haaraa lafarraa, afaan haaraa ergamoota, afaan haaraa addaa jennee qooduu akka dandeenyu macaafa qulqulluurraa ilaalleerra jechuudha. Barumsa keenya har'aa kan maratti goolabna torbee dhuftu afaan haaraa ilaalchota afaan haaraarra jiran afaan haaraa akkamiin waldaa kiristaanaa keessatti fayyadamuu akka qabu afaan haaraa namni fayyi hundi dubbachuu danda'amu hin danda'u.
yaada jedhuu fi afaan haaraa akkamiin guddisuu akka dandeenyu afaan haaraa keenya akkamiin immoo hiikuu akka dandeenyu gadi fageenyaan yeroo itti waliin ilaaluu qabna. Waaqayyo waan nu gargaareef galanni isaaf haa ta'u kadhanni sagantaa keenya xumura. Yaa Waaqayyo waan nu barsiisteef maqaa isin galanni guddaan siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo gooftaa wanta barannee fi wanta dhageenye kana immoo yaa Waaqayyo gooftaa shaakaluu akka dandeenyu kennaa fi nuuf kennite kana itti fayyadamne ija godhachuu akka dandeenyu ayyaana keetiin nuuf baay'isi. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin ameen. Yaadaa fi gaaffii yoo qabaatan koomentii jalatti barreessu hin irraanfatina. Namoonni biraas barumsa kana akka argataniif like share gochuu hin dagatina. Maatii chaanaalii kana akka taataniif immoo subscribe godhaa. Waaqayyo isin eebbisu.